shuumoo isin haa godhu. Akkamitti intala dhalaa jaalala qabsiistanii huccuu ofirraa baastanii wajjin gachiistanii wajjin gammaddanii guyyaa keessa rakkoo ajaa'ibaa rakkoo qaalii tanaaf isii saaxiltan. Gaafa isiin ifiin ajjeesuu deema jettee jaartii teetii sagalee qabde, gaafa isiin ifiin ajjeesuu deema jettee sagalee jaartii teetii qabde, jaartiin tee mucaan if ajjeesuuf deemte jettee gaafa sitti himte, ati horii eegu jirta moo maal godhu jirte, bakka isiin dalagu jirtu sun ni beekta. Dheeyxee Abdii waan itti hin baana, Abdii gurbaa, Abdii Abdii. Dheeyxee muciyoo tana maa du'a jalaan baraarin. Abdii boqochuu. Yoonii fi dhugaan arra caca'uu yoo taate. Yoonii fi dhugaan muciyoo tan dhiiga sii baasuu barbaaddan, Beeruut irraa anaaf fidi. Amata 3 wajii jira. Ogguu takka obbolummaa firummaa wali qabna jecha, ogguu takka akka jaarsaa jaartii higgaawwii san hin ta'ini malee wal buufachaa jirra waliin nuun jechaa, nuti horii hin taane. Aboo Naasirii fi Abdi, mucaa dhiiga sii koottaa nutti himaa. Bakka jirtanii koottaa dhiiga sii nutti himaa. Wallaahi silaa bakka takka jiraanne wal hin dhiisnu. Mucaa bareedduu tana qaxara cabsitanii, Rabbiin qaxara isin haa cabsu. Dhiiga sii biyyee irra deebiftan. Wallaahi billaahi tallaahi isiniin hin ja'a. Abdii fi Naasir, koottaa dhiiga mucaa tanaa nutti himaa. Hin jiru. Haatinii fi abbaan gana dalagattee nu nullee jijjiirtee ifillee jijjiirti. Mucaa qaxalee tana jettanii eeggattan. Ish. Jaartii qabaattaniiti, jaartii qabaattaniiti dhalaa namaa janajjantanii, dhalaa namaa jaalala qabsiistanii, rakkoo adda addaatiif isii saaxiltan, wajji raftanii ilmoo garatti hambiftanii, ilmoo sana akkamiin godhamaa? Aboo dhiisaa waan akkanaa kana, aboo dhiisaa, wanni akkanaa qaanyiidha. Aboo dhiiga mucaa tanaa, Naasirii fi Abdi, koottaa nutti hima. Wallaahi billaahi dhiiga mucaa tanaa akka shaffantanii biyya galchuudhaaf yaaltan sanii miti. Wallaahi billaahi dhiigni namaa naman dhiisu. Koottaa nutti hima dhiiga mucaa tanaa. Dhiigni mucaa tanaa yoo jaalalarraan kan ka'e, yoo dhiirarraan ka'e, lubbuun if wareeguunsi yoo dhiirarraan ka'e yoo hin ta'in, Khaliifoo puu jaa fuularra na tufa, footoo dhiiga garagalchaa na arrabsa. Yoo dhimma dhiirarraa ka'e yoo hin ta'in, qorannee irra geenyee jirra bakka isin waan isin godhaa jirtan. Nuti kan isin hin jenne, bilbila sii poolisni nu haa fuudhu. Eenyu wajjin akka haasawaa turte, sagalee jaartii teetii qabde, eenyu wajjin bilbilli sii akka wajjin haasawaa ittiin dhumate, zaa meeqaa fi daqiiqaa meeqa akka wajjin haasawaa turan, sharikaa bilbila isiin qabdu, daarektii kaampaanii sanitti dawwalanii eenyu wajjin akka haasawaa turtee fi waan isin akka haasawaa turte, bilbilli yeroo hunda waan namni haasawu record godhaa deema waan ta'eef, nu baasa, poolisiin nu baasa jechaa turre.